Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Kabajamtoota daawwattoota tiiktookii akkam jirtu? Nagaadha. Gaafii inbox naa gootan gaafii baay'ee isaa nan argaa. Namni yeroo ammaa kana keessa akkanatti jira. Ati akkamitti yeroo namni hamma yoomitti yeroo namni akkanatti wanta jedhee namni si beekaa calliftaa jettanii natti babarreessaa turtanii awwaal akkasii doqachuu hin jaalladhu. Nan gaddaa maalitti gaddisaa yoo jettanii abbaa dhabuu keenyatti nan gaddaa. Anatutti abbaadha waan jedhamu dhabuu keenyatti abbooma dhabuu keenyatti nan gadda. Kana jechuun marii dhabuu keenyatti nan gadda. Inni bahaa isa kaabaatiin mari'achuu dhabuu irratti nan gadda. Inni kaabaa isa bahaatiin mari'achuu dhabuu irratti waliin qabnu jechuu irratti nan gadda. Fatwaan abbaa dhabuu isii irratti harka nama gariitti galuu isiittis nan gadda. Maaliif jennaani biyya ulamaa beekaa mukti biyya keenyaatu iyyuu nama of jalaa baasee baay'ee isaa qaba. Saddeetamii meeqa laata shee moksaa su'aalaa bira dhaqee bira bulee akka isaan itti qaraasisanu argee mataa koo keessatti hafe akka ulamaan biyya keenyaa sanarraa ka'eetan yaa aalima baddaaf gammoojjiin qubsiisu jaahila wallaalaa ija banachiisu. Shee Musaa Su'aalaatu mataa koo keessa dhufnaanan jecha kana jedhe. Shee Musaa Su'aalaa saleenii irra ciisu waan isaan irra ciisan illee argee garaanis na gubatee akka isaan itti jiraatanus argee har'a keessatti immoo yeroon akka itti jirru kana arge Rabbi jazaa keessan isiniif haa kaffalu darasaan isin gabbaaftan sheeka koo sheek Musaanii fi fakkaattonni isaanii jechuu kooti. Namoonni baay'ee qabna gaa bakkuma adda addaa iyyuu kaaba kibba bakkuma adda addaatti iyyuu namoonni akka isaanii kun hin jiran jechuuf osoo hin ta'in akka fakkeenyaatti amma maqaa kaafadhe waan namni hararge keessa akka aalimaatti isaanirra na beeku hin jiru. Shee Musaa Su'aalaa alaa namni na beeku jira natti jechuun Shee Ahmad Tooyidaatti aansee namni na beeku Shee Musaa Su'aalaati. Namni dhaqee ziyaaree zabana namni na waliin gaafanne waliin barbaanne keessa dhaqee bira bulee gammoojjii sana keessatti waan isaan nyaatan ulaalee waan isaan dhugan ulaalee akka isaanitti uummata kana walitti waan boolla isaan keessa quphatanii hawaasa kana barsiifachuudhaatti taaban ulaaleetanii wanta jedhe kan wannan isinii kaasu farra keessatti yeroo ammaa kana keessatti Mas'alaa sa'atii mas'alaa deebifnu keessa jirraa laata? Namni iddoo kana inni kaanii waan namni tokko balleesse biyyaa kennuun kun hin fakkaatti. Moo tarii isaantu biyya namoota warra fatwaa kennutu biyya bakka bu'ee kenne dhuguma yoo biyya bakka bu'anii kennanii ila yoo gaafiin sun dhuguma fatwaa ta'e gaafiin suni gaafii sanatti hin fakkaatu fatwaa sanatti hin fakkaatu akka akka haasicharraa yeroon ka'e. Fatwaas hin fakkaatu, gaaffiis hin fakkaatu. Ee jennaani masjiidni guutuu Harargee keessa jiru birrii jimaatiin ijaarame. An halaalaaf haraama keessa hin galu. Wal qabdi, ulamaa qabdi, wanti beekaa qabdi, hayyuu qabdi, abba qabdi. Ma'a dhaalik kanumaa wajjin immoo masjiidni jimmaan keessaa jimaan keessaa qooda hin qabne yoo jiraate masjiida warra magaalaa kana faa yoo taate malee baadiyyaan biyya keenyaa kumaatamaan hisaabamu jimaadhaan ijaarame. An jimaa hallalchaa hin jiru, jimaa harramsaa hin jiru. Haraamaaf halaala keessa inni diyaaspooraa ta'e kun dhibbaa dhibbatti haraami jennaan osoo hin taane biyya abbaa qabdi ulamaa keenya waan jedhinaati. Muftiin gommaa haraama nyaataa du'anii jechuun namatti ulfaatti. Utumallee haraama ta'e eenyuun akka waa jedhaa jirtu hubatteettaa agarteettaa siilaleera utumallee haraamallee mataa kee keessa jette haraamni haraama halaallee halaala miti usluubni haasaawoo akka kanaa tokko lammaffaa sa'atiin keessa waa haraama jennuu fi sa'atiin keessa halaalaa jennu sa'atii kanaa sa'atii ijoolleen gazzaa qalamtu maaf sa'a kana filattan maaliif sa'a kana ajandaa gootanii ijoollee baatiif ijoollee dhihaatiin jettanii maqaa biyyaa maqaa dhaattani maaliif Maaliif as nutti harkiftu as islaama irratti maal as harkiftan? Akka kootti jettanii naasoftanu yoo namni fatwaa godhaa isiniin jedhe sheeka koo sheeka fatwaa gootan akka kootti an akkanan jedhe jettanii jibbaa keessan hin ibsattanu yoo jibbaa qabaattanis yoo jaalala qabaattanis akka kootti ani hin jaalladhu akka kootti usluuba haasaatu akkasi an akka kootti maaliif jennaan nama baay'ee bakka bu'anii haasa'uun kun xiqqoo hin ulfaatu. Ulamaa Jimmaa guutuu bakka bu'anii, ulamaa Wallaggaa guutuu bakka bu'anii, ulamaa Baalee hin qabdu, ulamaa Harargee hin qabdu bakka bu'anii haasa'uun haraamallee haa ta'u mariin barbaachiftu Baalee ati maal jettan jettu Baale ati maal jetta? Arsii an akkanan jedhe ati maal jetta? Ilaa beeytanii hoo Harargee ani akkanan jedhe ati hoo maal jetta? Silaa akkanaa yerimmoon yeroo keessa akkana jennu keessa hin jirru yeroo keessa akkana jennu immoo hin qabaannan jettanu akkaataa usluba haasaa akkaataan usluba haasaa Harargee bahaa qabeen dhihatti beekaan. Abboonnaa jalqabee daaroo abboonnaatii amma dhufee ejersa goora ga'uttan beeka Harargee. Birriin keessaa masjiidni jumaan jimaa hin qabne hin jiru. Ishi haraama keessatti salaataa jira uummanni keenya. Giroo dhagaala inni. An haramsaa hin jiru, allalchaa hin jiru. Ishi tole immoo hawaasa keenya kabajamaa. Inni haa haraamatu, haa laalatu akkitti walitti haasa'anu akkanaa. Adabni ulamaa akkanaa. Adaba wayitii yoo haasa'an akkanan jedha. Ilaa yoo sheeka kolaa yoo haasa'uun dirqama taate an akkanan jedha akka yaada kootiitti hin jettanumaa biyya fudhatanii illim jettu. Haraamumallee akka itti himanu hin jiruuma. Anaaf siis tokko sirriidhaa jedhaallee haasa'ama namni yeroo muqaarana tola diyaaniin keessatti godhu naaf sittii tokko sirrii ta'amee kottu naasofnaa waliin jedha. Hayyoomni eessachi nu jalaa godaanaa jira. Akka itti walitti haasa'anii biyya bakka buutanii amantii bakka buutanii haasa'aa jirtanii. Maqaa amantii offatanii maqaa biyyaa maqaa sabaa maqaa adda addaa uffatan. Ish jimaadhaaf islaama qofaa itti gaafataman. Akkanaa islaama qofaa nama biraan qabdu namatti fayyadamaa jiru kan biraan qabdu. Tole hajjii hamma yawwanaa waggaa dhibba meeqa uummanni keenya birrii jimaatiin godhe qophoonoo hajjiin isaan fashalee warra du'e hoo. Fuula rabbiitti gaafa wal arginuu jedhamee haasa'amaa jira miti bareedduudha. Hajji anjimaan hallalchu hin harramsu muujisaati. Ilaalchaan qabullee hin himuuf. Maal jennaan sa'atii ilmaan Filisxeem rakkoo adda addaa keessa jirtu. Isiin kaan qalamaa jirtu. Isiin kaan biyya mustashfaa tokko keessatti namni kumni tokkoof dhibbi meeqa biyyoon irra garagalaa jiru keessa ajandaa biyyatti as baaftanii akkana jettuun sun sirriidha tokko kan. Lammaffaa warra raddiiti warra deebii deebisu. Maal qaba yoo akka ishee Muusaa sanatti an akkanatti hin jedha yoo jedhame maal ta'a? Maal qaba? Ma adabaan jechuu kooti. Is qusataa harama keessa suuta suutaan haa galu namni yoo harama jettan. Yoo halaala jettanis immoo bayaana keessan filadhaa yoo halaala jettanis bayaana keessan walitti bu'ee ulamaan keenya bakka tokko taa'ee wajjiniin wal mari'atee ati kooti ati kooti jedhee haasa'uun eessatti nu jalaa godaane? Eessa nu jalaa dhaqe? Maal qaba yoo inni bahaa isa ka, ilaa innoos bilbila walii qaba yeroo yeroo teknooloojiiti. Shee Muusaatti bilbiltee isaanoo bilbila nama jalaa kaasu. An akkanan jedhe akka kootti isinoo maal jettan yoo jedhe ulamaa waliin haasa'e rakkoo qabaa. Harrak ishee taayimiin keessa haasa'anu yerimmoon hin ilaalamu yeroon. Taayimii bareedduudha. Akkanatti walii gallaa kottaa jedhamee baajetni ba'ee magaalaa Finfinneetti haasa'amee dokumenti godhamee barreeffamee yaada qabdanu irratti galmeeffamee irratti mallatteeffamee akka dhaloonni irraa baratu yoo gootan maal qaba? Usluuba haasaatu na dhibe malee harramsuutti hin qabu, hallalchuutti hin qabu. Abbaa qabdi. Ammoo ummanni keenya ittiin hajjii godhaa ba'e, ittiin masjiida ijaarrataa ba'e, guutuun masjiida baadiyyaa Jimmaa birrii jamaatiin ijaarame yoon jedhe birrii.